Naam. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. تجريد الصريح بخاري تكشا جچودا حديثا tokko 600 1623ffaa irra jirra jechuudha. Guyyaan addaa guyyaa 15ffaa jiini 4ffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naaroobii masgiida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtu. باب هذا باب قتل حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه. أجيتشا حمزة ilma Abdulmuxalibiitu dubbanna radiyallahu anhu rabbi isarraa haa jaalatu leenca rabbii eenyu galaafate naa. عن عبيد الله بن عدي بن الخيار أنه قال ni jedhe لوحشي Waashiyyi ajjeesee mire waashiyyiin ni jedhe booda islaameen illee ألا تخبرنا abboo mee nu odeessi yaaniin ألا تخبرنا nu odeessitu mee Hamzaa akkami galaafatteetti ألا تخبرنا بقتل حمزة mee ajjeecha Hamzaa nu odeessi akkatti odeessi akkatti ajjeefte maal godharree amma islaamee way waan dur kufurii keessatti dalage way qabaniini. قال نعم. Ayya isinii odeessaa eega oduun haftu malaa'ifu akkatti Hamzaa ajjeese isinii himaa jedheen. إن حمزة Hamzaan jedhe قتل طعيمة بن عدي. Xu'eemata ibnu Adiyyi gaaf lola kamii ajjeese lola Badrimi Xu'eemata ibnu Adiyyi ajjeese jedhe nama jabaa ajaa'ibaa. قتل طعيمة بن عدي بن الخيار ببدر. Badritti ajjeesee jedhe. فقال لي naan jedhee jedhe مولاي handhuurfataan kiyya naan jedhee ka isa gabrummaa isa inni gabrichaa mire caalaan kiyya naan jedhee gooftaan kiyya naan jedhee jedhe. جبير بن مطعم. Jubeyru ibnu Muxi'imii naan jedhee jedhe. إن قتلت حمزة yoo ati Hamzaa ajjeefte naan jedhe Hamzaa yoo ajjeefte بعمي sababa inni adeeraa kiyya ajjeeseef sababa inni abbeeraa kiyya ajjeesee fi abboo gubatee bee akka ta'u dhabe yoo ati abbeeraa kiyya inni ajjeese yoo ati Hamzaa na ajjeefte jedheen فأنت حر. ati bilisaa jedheen ta bilisummaa argatuu fedhuuree inni yoo ati Hamzaa ajjeefte Hamzaan abbeeraa isaa ajjeeseera yookaan adeera isaa ati bilisaa jedhe Hamza mana ajjeefnaan. قال qaala ni jedhe فلما أن خرج الناس waytuma inni ilmi namaa bahee jedhe ilmi namaa ni bahe garam baanii عام عينين. Aama ayneen jechuun zabana duula ayneen ayneen tun gaara maqaa gaaraati. Ayneen sila ija lameenimi maqaa gaaraa jechuun. وعينين جبل. Gaaraa jedhe jabalun gaara jabalun gaara. وعينين جبل gaara jedhe inni. بحيال أحد. Bihaali Uhudi moggaa Uhudii ka jiru laga isa jidduu lagatu yaa moggaa isaa jira jechuudha. بينه وبينه واد. Jidduu ayneen saniif Uhudiin jidduu lagatu yaa'aa jedhe. خرجت مع الناس. Anillee bilisummaa fedhaa miree karajtu ni bahee jedhe ma'annaasi orma waliin bahee jedhe amma eenyu jedhe waashiyyi jedhe wahshiyyi إلى القتال. gara lolaa. فلما أن اصطفوا waytuma hiriira walii galan jedhe kaafiraaf muslimni walii galaami hiriira walii galanii jedhe. للقتال. Lolaaf yeroo hiriira walii galan kaafiraaf islaamni خرج سباع. Sibaa'uun achi bahee jedhe amma kaafira keessa. فقال amma sibaa'uun kun kaafira keessa faqaala ni jedhe achi bahee هل من مبارز. eenyutu as naa baa jedhe warra islaamaatiin hal min mubaariz هل من مبارز. eenyutu naa baha eenyutu as naa baha jedhe namni as naa bahu jira. قال qaala ni jedhe فخرج إليه حمزة بن عبد المطلب. tamaam barbaade walla naam. Fakarajani bahee jedhee amma saba'iin koo as bahee eenyu na baan jenne Hamzaan ni baheefi jedhee amma. فخرج إليه حمزة بن عبد المطلب. Hamzaan ilma Abdulmuxxalibii ni bahee jedhe. فقال Faqaala ni jedhe. يا سباع. Amma Hamza jedhaaraan yaa Sibaa'u jedhee. يا ابن أم أنمار. Yaa ilma haadha Anmaarii jedhee. مقطعة البذور. Ta dubartii kittaantu jedheen qaama dubartii cicciraa ooltu kittaantu dubartii jedheen ta badata haati isii haati isaa arrabsaa jira arraba jabaa beeku badata haati isaa dubartoota kittaanaa ooltu jedhe ta haati isii dhalaa utuu dhalaa kittaanaa ooltu jedhe. أتحاد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ati rabbi rasuulaatti aduwwii taataa jedheen arrabsama arraba jabaa beeku. Ati rabbiif rasuula aduwwii taataa jedheen. قال Qaala ni jedhe. ثم شد عليه. Hamzaan akka jedhe asii itti fiige jedhe amma itti ce'e amma bada arrabseeti. فكان Fakkaana ni ta'e. كأمس الذاهب. Akka nama kalee deemee ta'ee jedheen namichi akka nama kalee deemee jechuun kaallam tagna بالأمس. Akka waan dhabama godhe jedhe waan takkatti matti fiigee cich achumatti akka waan kalee deemee jechuun ajjeese yooma san. لا إله. Dhiirti gariin takkatti maan bee achumatti hin hollatullee namni kalee du'e hadha sosso'a sa'aatii duusan sosso'ami xayaan nama garii beete sossillee dhoggiti. Ka'allam ka zaahibil amsi akka waan kalee du'ee ta'e yooma san ajjeese. قال Qaala ni jedhe. وكمنت لحمزة. Anillee shushuli jedhe amma dhokadhe jedhe Hamza inni bilisummaa fedhaa miree amma dhokadhe Hamzaa dhokadhee jedhe waashii jedhaa raabe. تحت صخرة. Hamzatu ajjeese. تحت صخرة. Dhakaa jala dhokadhee jedhe. فلما دنا مني. Dhokatee dhokatee yoo inni Hamzaan na dhiyaatee jedhe. Waalaikum salaam warahmatullah. Waan godhe himaa raa beekuufuma. رميته. Isa darbadhee jedhe. بحربتي. Ebootiyyaan darbadhee jedhe. فأضعها في ثنته. فأضعها. Ni kaahee jedhe eboon tamalee ni kaahee jechuun ni waraanee jedhe. Fi sadii jedhe. في ثنته. Akkasuma jedha. فأضعها في ثنته. Sunnatii jedhe. Mee. في سنته حتى خرج من بين فخرجت من بين. Sunnatihi. Jidduu harmaa tana kaayee jedhe. Jidduu harmaa tana waraane jechuun. Suniyyati moo sunnati? Sunniyyati. Suniyyatihi. سنيتي Maal jedhanni? سنته. Sunnati. سنته. Sunnati. Jidduu harmaa tana kaayee jedhe. حتى خرجت. Eega jidduu kana waraanee haga baatutti jedhe. من بين وركيه. Jidduu tafatu as duubaan baatee jedhe taa'a duubaan. قال Asii waraanee duuba taa'aa kana duubaan baase waan ajaa'ibaa. Asii waraanee keessa gadi naqee asii duubaan kana wanni kun gadi dabe fakkaata. Taa'aa duubaan baasee waraanee way hafa. ورانت. Hatti yaami wanni. Akka قال qaala ni jedhe. فكان ذلك العهد به. An beekuun kiyya akkas ta'ee jedhe. An isa beekuun ajjeese jedhe bas. فكان ذلك العهد. Ahada jechuun beekuun kiyya akkas ta'ee jedhe. Hamzaa beekuun kiyya isa beekuu akkas ta'e jechuun ni du'ee jedhe. فلما رجع الناس. Waytuu ilmi namaa deebi'e. رجعت معهم. Isaa waliin deebi'e. فأقمت بمكة. Faaqamtu bimakkata makkaa ni taa'ee jedhe. Mee abbaanis ofitti kitaaba keessan. Makkaani taa'ee jedhe. سنه زنباسة كأنه أسفل بطنه gara uffaarra ka uffaa waraane jechuun uffaa kana waraane jechuun maal jennaan asii waraanee ka asii waraananitu tafa duubaan baamire uffaa isaa waraanee jedhe amma harmoo isaa sun uffaa isaa waraanee jedhe uffaa yoo waraane tafa duubaan baamire asii waraanee duubaan fullaase. فأقمت بمكة مكة taa'ee jedhe amma. حتى فشى فيها الإسلام. Haga islaamummaan faca'utti. Islaamummaan maali? Amma eega inni ajjeesee dhufe maali? Booda eega nasri eega tumsi dhufee islaamummaan haga makkaa keessa faca'utti jedhe. ثم خرجت. Amma islaamummaan facaanaan maal ta'ee waashiyyii? ثم خرجت إلى الطائف. Gara xaa'ifii baqadhee jedhe amma. Wadhiisaniire Hamza ajjeesee bilisoomee mire islaamummaan makkaa keessa faca'ee jennaan baqadhe gara xaa'ifii baqadhee jedhe. فأرسلوا إلى رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. كما رسولا إرغاني. رسولا. إرغا إرغان. فقيل لي. أما مال جنة إرغاني إسلامنا نفقا جتشو في الترغاني بيكا. فقيل لي نانجان بقت إني مطائفين. فقيل لي نانجان إنه لا يهيج الرسول. إني هنتقو رسولة إرغاني هميدو قبين أجيزو وانقودو جانين. واشي همارا نم اتداك رسولين تقو جانين. بقت أجرى بيك إنه حمزة أدير رسول أجيزين. قال نجد. فخرجت معهم. إيغا كس أدا رسول نم اتداك انتقو جانين أمتا قرى رسول ديمولين نكجي. إسلامو تقارى بيك. حتى قدمت على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. حق رسول النفوت اتلوفه. لما رآني ويتمنى أرجع رسول قال نانجد أنت وحشي. أتواشي نانجد أتواشي أنت وحشي أتواشي جد نانجد. قلت نعم. جدني. قال نجد أنت قتلت حمزة. أنت قتلت حمزة ست حمزة جيسي جدين. قلت ننجد قد كان من الأمر ما بلغك. أما إين جني بيتا بدوبيني أكو مسجد تساني جدين وي أفان قبينا مهما إيه أدون أكو مسجد أكب جدين إيه نتوجه جني مال جنان دبين الفاتو رسولي وأنا قسايا أدي أبيرانا مكة جابا. قد كان قد رقا كان تيجي من الأمر أمريني دبيني ما بلغك وما سدق بسنجدين. قال رسولي لين فهل تستطيع وإذا نديت تاجي أن تغيب وجهك عني فولك ينرى فكيسو دنديت تاجي إجا أرجون دندوكا نمني نما كان كي ودمجتو نما كان كي نما تجالتو أبيرا كي أبا كي أبليس كي أجيسي warri harka dhiigaa si duuba deemuun ulfaataa beekin jabaata. Osuma nu tokko taana akkana taana jedhan namni si dursi ajjeesee dhiiga ofirraa qabu fuula kan keenyarraa fageessuu dandeettaa jedheen. Rasuula irraa maqee inni bas itti mul'atu. Islaamee eegee islaamee waa godhuu danda'a rasuulli fuula narraa fageessuu dandeettaa jedhe. Qaala ni jedhe. فخرجت nin bahee jedhe. فلما قبض رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. wayta rasuulli du'e. فخرج مسيلمة الكذاب. إني چنقمه نما حمزة كافر كيسن نما جبا رسول جالچيسو واحد اجيسا تور رسول امو فول رسول تور نابت الراغو ويتم رسول دو مسلمة الكذاب بان النبي جده. فخرج مسيلمة الكذاب. مسلمة الكذاب مسلم كجبتچني بيجد. قلت ننجد لأخرجن إلى مسيلمة غير مسلماني بياجد يام لعلي أقتله. أكس أجيسوف أما مالي حالو يوكان بيلوغا حمزة سن بافتو هدابين. Gaafa silaa kuffaara keessa jiru nama jabaa ajjeesee islaam keessatti adha gaafa islaama seenillee nama akka Hamzaatiin wal qixxaawu barbaadaa inni. فأكافئ به حمزة. Akka Hamzaa harka deebi'uuf jedhe. Hamzaa jabaa ajjeeseeraa miree adha Hamzaa akka harka deebi'uuf jedhe. Bakka Hamzaa nama jabaa islaama keessa ajjeese kaafira keessallee jabaa ajjeesaa jedhe bakka Hamzaa. قال Qaala ni jedhe. فخرجت مع الناس. Fakharajtu ni bahe jechuudha ma'a annaasi ilma namaa waliin bahe. فكان من أمره Amrii isaa irraa dubbiin ما كان قال wanni ta'e ni ta'ee jedhe. Wanni ta'e maali? Namicha sanii. Qaala ni jedhe. Musliimota kazzaabii jechuun. فإذا رجل قائم Yoo an achi dhaqu yooma san gurbaan tokko dhaabbataadhaa jedhe. في ثلبة جدار Dhaaba jidduu dhaabbataa jedhe. Muka dhaabaa jidduu dhaaba jidduu dhaabbataa jedhama. Kana dhaabbataa jedhe. Yoo akkana laal inni barbaadaa jiraa mirree. كأنه جمل Gaala fakkaataa jedhe gurbaan kun. أورق Awraqun jechuun gaala ciirroo yookaan boora fakkaataa jedhe. Namni boora fakkaataa? Gurbaan kun jidaara jidduu dhaabbata boora fakkaata jechuun dhukkeen lolaa itti dheedhee akkasuma namni. Dhukkeen kun lola keessa jiraa miree dhukkeen itti dhahee biyyee ta'ee qaamni isaa boora fakkaataa jedhe gaara boora yookaan ciirroo. Maa namni yoo lola keessa jiraate dhukkeetu nama dhahaa miree daaraan ajaa'ibaa itti dhahee dhukkee itti dhahee dhukkee itti dhahee gaaluma ciirroo boora fakkaataa jedhe biyyee. ثائر الرأس Ka mataa isaa faaggaa lola keessa jiraa miree. قال Qaala ni jedhe. فرميته بحربتي Abbo gurbaan eboon san mata walitti hidhate gurbaan haxxiyyaa fakkaata. Eboo tiyyaan ni darbadhee jedhe amma. فأضعها Fa'ada'uhaa jedhe Hamzaallee akkasuma eemin. Irra kaa jechuun ni waraanee jedhe amma isa kanallee. بين ثدييه Ee kana beeyna sadiyee jidduu harma lamaanii waraanee jedhe. Hamzaa eessa waraane? Uffaami. Isa ammoo as waraanee jedhe gurbaan haxxiyyaa. Eboo matiyyaan darbadhee laphee tana harma jidduu waraanee jedhe. حتى خرجت Haga baatutti من بين كتفيه ceekuu duubaan baate ka Hamzaa eessaan bahe? Haa duubaan bahe. Gudeeda tafa duubaan. Kanallee ka Musliimatul Kaddaabi asii waraanee ceekuu duubaan baase. Haxxiyyaa fakkaata gurbaan. Alaamaa ka waa darbatee waan dhame. Naam. ووثب إليه رجل Gurbaan tokkollee asitti uttaalee jedhe. Yoo ab waraanee duubaan baase gurbaan tokkollee itti uttaalee jedhe Musliimatul Kaddaabi kanatti. Dhiirti. من الأنصار Warra Ansaaraa irraa فضربه بالسيف على هامته mataa isaa dhahee jedhe tuttaalee seefii isaatiin. Haama. Surri isaa mataa isaa dhahee jedhe. فضربه بالسيف Seefiin dhahee jedhe. على هامته Mataa isaa dhahee jedhe. Mataa Musliimatul Kaddaabi. باب هذا باب ما أصاب النبي اللهم صل على محمد وسلم. ما أصاب النبي وأن إرجما ربي تكيت دبنا من الجراح مدولة إرى والرسول مديسن يوم أحد ويا أهود اللي مديسن بيك داني الكيج أبسني أرفع إسا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. اشتد غضب الله اشتد غضب الله جبات جد دلنسون الله جبات جد دلنسون الله على قوم أرمر جبات فعلوا بنبيه فعلوا كدلغا بنبيه نبي ثاني كدلغا جبات جد دلنسون ربي يشير إلى رباعيته غر أرفچسات تكيكا يجدانين چبسن الكي غر أرفچسات تكيكا رباعيته يجو أرفچسات داني الكي فولدورا كان الراياس. اشتد غضب الله على رجل اشتد جچوني جبات جچودا دلنسور ربي غربا الرجبات جد يقتله رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Gurbaa rasuulli harka ofiitii ajjeese dallansuu itti jabaatee jira. Ajjeechaan tunuu wal caalti. Ka rasuulli harka ofiisaatii ajjeese itti jabaatee jira. في سبيل الله. Karaa rabbii keessatti. باب هذا باب الذين استجابوا لله وللرسول. الذين سانوا وان استجابوا لله الله فواتا ورسول إرقاسات فواتني. عن عائشة رضي الله عنها قالت نجت لما أصاب رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. وجتمتك من رسول ما أصابه والنساتك يوم أحد ويا الأحد انصرف عنه المشركون. مشركتوني غرغلاني وانصرف عنه إرى غرغلاني المشركون. مشركتوني إرى غرغلاني قالوا لني كان ندچاني مي خاف أن يرجعوا. رسولني صدات وركن دچينا. قال نجد من يذهب في إثرهم. إيه نتفان إساني ديمين على جري رسولي akka isaan dachaniif hin dachan eenyutu isaan duukaa deemaa jedhee. Fantadaba minhum 70 rajulan ni awwaatanii jedhee namni 70. Rasuulli eenyutu na dhaqa jennaan 70 ni awwaatanii deeman jechuudha. قال نجد كان فيهم أبو بكر ورة 70 سن كيس أبا بكر تجرى أبا بكر تجرى والزبير رضي الله عنهما زبير تجرى جد زبير تجرى جد إذا ساق وجب عليكم أي كأنن قبل جدنا قافا. عن خباب بن أرت رضي الله عنه قال أي خباب بن أرت رسول ربي سر رجالة قال نجد هاجرنا مع النبي اللهم صل على محمد وسلم. هاجرنا يم هاجرنا هجرا نجد كان كم نقصا غرمان هجني غدان نجد رسول ولي ونحن نبتغي وجه الله ونحن نتين على نبتغي جچوني فول ربي بربانوني نغدان فول ربي بربادو في مكة را غدانا فوجب أجرنا على الله قالني كأن سبته ربي الرت فمنا من مضى نرى نما دربه تجرى نما دو اجراج أو ذهب يوك شكل راوي كديم اجرا جچون كما دو اجرا لم يأكل من أجره شيئا كمن دا إسا واتك هنيان مسكين أم مساتين كدو الجراي كان منهم كان نتا منهم مسان الرا مصعب بن عمير رضي الله عنه جلق أبا كمدينة دكين مصعب بن عمير مي مصعب بن عمير عبد الله بن أم مكتوم با كقرآن وقراسات رجان مصعب بن عمير تدبر غدانه جد الدنيا كنرا قتل يوم أحد ويا ودين اجفمه جد فلم يترك مصعب بن عمير واتك لك ابن جد واتك نمرة huccuu buburree takka malee afree buburree takka malee wanni inni qabu amsoola takkatti buburree sanuu waan takkatti jallaa qaba kaammoo uffata shaantaa gamii guunnee miskiinummaa nu himannu kan. Kunnaa idaa ghaxxaynaa bihaa. Yoo nama awwaalan kana yoo mataa isaa hagoogne jedhe. إذا غطينا بها yoo isii saniin huccuu buburree saniin mataa hagoogne رأسه mataa isaa خرجت رجلاه haga miilaatu gad hin geettu xiqqeen irraa waan ajaa'ibaa. Hamsoolaan takkatti afriin takkatti huccuu takkatti inni dhiisee du'e suni silaa nama du'e kana mataa irraa haga miilaa hagooganii miilatu mudhataa jedhe. وإذا غطي بها رجلاه yoo miila gassisinee miila isaatti mammarru خرج رأسه mataa isaatti mul'ataa jedhe mataa ol hin geettu. سبحان الله. فقال لنا النبي اللهم صل على محمد وسلم كما ربي ننجد غطوا بها huccuu saniin mataman mammaraa jedhe. غطوا بها رأسه mataa mammaraa jedhe bakki kabajaa qabdu namni garana mataman mammaraa jedhe. وجعلوا على رجليه miila isaa irra godhaa jedhe. الإذخيرة xajjisaar yookaan dhiirgi yookaan ixichoo godhaa jedhe. Ixichoo miila isaa irratti naqaa buusaa jedhe. Maal marga waa akka margaati beektanii. أو قال irraa kan ilaalame. Oo qaala ni jedhe. ألقوا على رجليه miila isaa irra darbaa jedhe. من الإذخرة ixichoo irraatti darbaa jedhe. Kun waa itti uwwisan dhabanii. Amma namni uduu ziqiyaanillee awwaaluuf ta'e namni yoo dhaba. ومنا نراجل من أينعت له نم إسابيل شات جراجل ثمرته فيرين إسامل أنجيت بأكا تاجراني فهو يهدبها كايسي سنغورة توجد قريب مسكين ما كانت دوي. عن عروة بن الزبير رضي الله عنهما قال نجد لما قتل الذين بئر لما قتلوا تمجز الذين بئر كبيرة الذين ببئر معنونة بئر معنونة تمجز فمجد وأسر عمرو نبو جامع جد عمرو وأسر عمرو بن أمية الضمري نبو جامع جد الإسلام كيسا بو جامع كاوان أجيزني قال له سانجد عامر بن الطفيل نجدين من هذا من أين نجدين فأشار إلى قتيل فأشارني أكيد إلى قتيل قام أجيفما قال له عمر نجد قال له عمرو بن أمية نجد هذا عامر بن فهيرة كوني عمرو بن فهيرة جدين فقال نجد لقد رأيته إساق أنني أرجيجد بعدما قتله إيجا أجيفمي رفع إلى السماء قام سامي والفود أميجر وانا جايبا سامي قام سامي والفود أميجر دو أما كان ربي والفود والكاسي حتى إني لأنظر إلى السماء هاga أن أرجو هاga سامي الله تجد بينه وبين الأرض والفجيس رب والفودة هاga أن جدو إساتي في جدو والفود أميتي في جدو دكتي سامي تن أرجو تجد والفود أمي فقاتو سارة ثم وضعه إيجانا نكاهمه فأتى النبي اللهم صل على محمد وسلم فأتى النبي أرجم ربي تروفه خبرهم جبريل همه أدو نساني تروفه أدو ورجف منيزون فنعاهم نبيسس صحابة وفي بيسس رسول الله ما جاء بيسس فقال نجد إن أصحابكم صاحبان كيسن جدين صحابة مدينة جرى رسول الله قد أصيبوا تقمن أجيفمن فتمن أجيفمن أجيفمن وإنهم إسان ور أجيفمن سن قد سألوا ربهم وأنا جايبة أتشي وريقمني ربين قافتني جد روحي إنما وريقمتتن شهيد ما أرغتين دوتو بيك ربين قافتني جد أتشي قالوا ربين جد ورسون فقالوا نجدن ربنا أخبر عنا يا رب نور أوديس أمو كينا رسولك يتجاني إخواننا أبوليان كينا نوديسيان بما رضينا عنك وان نتسر رجالا نكون وسط نمني شهيدة وان رب وان نتسر رجالا وان جالا نجالا نوكني نو أوديسي ورضيت عنا أتلي نور رجالتك إن صاحبان كنا نوديسي يعني فأخبرهم عنهم رب الله إساني رسول أوديس وأصيب يومئذ فيهم إسان كيسني تقام يا سنين كيستي عروة بن أسماء عروة بن أسماء نتقام ندو إيجي عروة بن أسماء بن الصلت نصلت نتقام فسمي نمغافا ميجد فسمي عروة به سني مغافا ميجد عروان ومنذر بن عمرو الله سمي به منذرا جامي مغافا ميجد بالله التوفيق. أكا كنا ممكن مكيسك ربنا. نعم.